Kunoo turee naa galee. Erga ba'aan jaalalaa dudda koona kineesse, erga jaalalli kan kee joonjisee na marteesse. Dubbiin turee naaf gale. Akka wadaroo shiraan jilba koona sakaaltee, si jaaladhanaan jettu onnetti jibba baattee. Kunoo turee naaf gale. Angaruu jaalataan kee si ta'ee jiraachuudhaa fi gaafa eenyummaa koon oodu, miira kee miireffachuu fi gaaf miirri koo hadoodu. Gaaf gaaddidduu kee ta'e namummaa siif wareegee yoo guyyaan galgalaayu gaaf dhihee dukkanaayu akka dhabamuuf jiru silaa dursee akeeke. Agartuu kee abdadhee agartuu kan koon jaamsu gurra keetiin dhaga'uuf gurra koo duucheen saamsu. Silaa sammuu koo dhiisee sammuu keetiin hin yaadu silaa dhibee koo dhoksee dhibee keetiif hin aadu. Silaa dursee akeeke. Gubaa garaacha keetiif madhumaan koo laalatee dhukkubbii mataa keetiif mataan koo bowwaafatee. Kan at gadditee boottuu fi animaaf gadoo buusa. Kan at gadditee boottuu fi animaaf imimmaan buusa. Nama ati komattee fi animaaf gadoo kuusa. Siin addan bahu jedhee gaaddidduu kan kee ta'ee ati dudda naggallaan gaafa galgalli ga'e. Gaabbiin na biratti hafnaani hunduu si faana taree. Gaafa waliin jiru caalaa gargar baanaan si baree. Atiin afaan guuttattee jaalala faarsaa baatee. Gaaf duddanatti galtu amanuun najjabaatee mukukkula jaalalaa onnee keessa na keessee jaalalli dhugaan jiru jechuun kee nama deessee xiiqii keessa na seensee jaalalli jiraachuu isaa siif du'ee si garsiisuuf humna jaalala dhugaa boruufuu si barsiisuuf ani xiiqaan kan keessummii hamaan ofiddee osoo du'aaf wixxisuu masaanuu kan koo fiddee. Erga masaanuun fiddes dhufee na cinaa taa'ee osoo lubbuun koon baane ija koo gada taa'e. Gaafa qooda isaa bayuu fi dafqa isaa xururratee osoo an lubbuun jiru dursee boollanaaf qote. Gaafas wareegamni koo gatii dhabuusaa argee jaalalli jiraachuusaa anuu deebi'ee shakke. Yoo qotes homaa miti hanga lubbuun koo baatu erga obsuun jabaate maal qaba boolla qotuun natu du'aaf of laate. Innoo maal badii qaba natu harkaan of ajjeese qotee na haa awwaalu qabrii koo gaffageesse. Malee machii du'aatiin daba dubbachuun fedhu dafqasaa bishaanessee galata dhabiin jedhu innoo homaa nan goone diinni kan koo jaalala kan du'aaf ana laate jiraachuusaa dhugoomsuuf lubbuun koo aarsaa taate jaalalatta hammaatu kan dabarsee na kenne isa kan saaf dhibameen si haamaaru hin jenne isa kumaaf kitilli maqaa isaatiin cabe isa beekaaf gameessi qalbii isaa itti dhabe jaalalatta hammaatu isa gamna gowwoomsu isa aangorraa buusee mootii guddaa gabroomsu. Isatu na gowwoomsee lubbuun kaffale gatii kan na miidhe jaalala malee isinii miti. Isin injifattoota warra akka koo gabroomee jaalalatti harkan laanne warri eelaa jaalalaa jilbiiffattaniin baanne warra dirree dorgommitti mooyatee kaase geeba mooyaa meefininaafu harka isiniif reeba. Jabaa jaalala mooyee faacha qabatee galu eebba yoo ta'e malee abaarsi isaan malu. Jaalalatti harka laachuun anaafuun buusne bu'a. Kanaafuu qeeqaa miti isin eebbisaa du'a. Garuu maatii jaalalaa ta'a jaalalaan ilmaan horaa arrii waliin filadhaa jaalalaan waliin tura. Baatan jaalalaan galaa ciistan jaalalaan ka'a xurree jaalalaa deemaa galma jaalalaa ga'a. Qabeen itti kuufattan jaalala haa itichu ooruun itti oomishtan jaalala haa biqilchu. Jedhee afaan guuttadhee akka isin hin kadhanne isin warra jaalalli jiraachuusaan amanne. Anis jaalalaan turaa akka isiniin hin jenne jaalala kan dabarsee jiraa koo du'aaf kenne. Kanaafuu isin jidduutti jaalalli haa daraaru jaalalaan horaa bulaa jedhee isin hin abaaru. Jaalala na kuffiseenii akka koo kufaan jedhu jaalalaaf wareegamaa hanqisa citaan jedhu. Jaalala na gowwoomsee sobee du'aaf na laate jiraachuusaa dhugoomsuuf lubbuun koo aarsaa taate. Isin garuun argina. Umurii maatu saalaa dachirra waliin tura qe'ee jaalallin jiretti qabeenya dachaa horaa. Jaalalaaf wareegdanii waan qabdan hin deegina. Akka koo gowwoomtanii waadaa isaan eegina. Karaa isin bobbaatan jaalalli haa wallaalu. Keessoo onnee keessanii abshaalummaan haa dhaalu. Qaamaaf qalbiin keessanis jaalala haa lagatu. Iddoo isin dhaabbattan jaalalli haa baqatu. Duranas jechaan malee gochaan waliin beekina. Umrii dheertuu qabaadhaa qabeenya isin hin deegina. Kanuma eebbi kan koo eebbi hafuura dhuma osoo jaalalan argin jiraadhaa waggaa kuma. Jaalalli isaa jiraatu isinirraa fagaatee jiraachuusaa dhugoomsuuf lubbuun koo aarsaa taate. Isaafis wanni dhaamu warra isan beekne irraa halaalattaa fagaatu warra gatii isaa beekuuf
warra waadaa isaa eeguun wal ta'ee haa jiraatu. Galatooma horaa bula deebana. Thank you, galatoomii qalamni kee amirgu ulfaadho. Didami tokko bakka iddoo na family dhageettanii nama gaaf dami tokko